وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ربي keenya faarfachuudhaan eegalla. Dhiifama gaafanna. Dandeettii sarara barbaanna. Dhabii nafsiyyaa keenyaatiif hojii fokkataa, hojii badaa hundarraayyuu isatti majeenfanna. Namanni qajeelche wanni dabsu hin jiru. Nama Rabbi dabse wanni qajeelchu hin jiru. Rabbi kun gooftaa tokkicha, shariikaa hin qabu, abbadamaan haqaa isa qofa. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garbicha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Rahmani Rabbiitiif nageenyi isaaniif, aalii isaaniif, sahaabota isaanii, nama karaa isaanii qabatee sunnaa isaanii hordofe hundarratti haa jiraatu. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال أكثرته، وفي الولد أصلحته، وفي الجسم قوته، وفي الوقت عمرته، وفي القلب أسعدته. اللهم ارزقنا وإياكم البركة في كل شيء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الأحد الصمد أن يرزقنا وإياكم بركته في بيوتنا وصحتنا وحياتنا وذرياتنا وأموالنا وأوقاتنا وجميع ما نملك. اللهم آمين. اللهم صل على نبينا محمد. Inaasuudhaan gorsi har'a isinii qabadhee dhufe akkaataa itti ilmii barbaadanii fi iimaanii irratti immoo gad dhaabbatan, qissaa keessummoota wafda Abdilqays jennaan nabiyyii bira dhufanii sallallahu alaihi wasallam barumsa fudhatanii ejjennoo jabaa argatan diinii isaanii irratti waa isaanii kaasuudhaan, insha Allahu ta'ala, akkatti ilmii barachuun barbaachisaa ta'ee fi ilmiin kun immoo sadarkaa kamirrayyuu namni jiru eenyunuu barachuu akka danda'u, ilmiin isa kitaaba bal'aa qara'uu duwwaa akka hin taanes, waanuma muraasatti hojjetanu gaafatanii barachuun, qoratanii barachuuf itti hojjechuun diinii irratti gad dhaabbannaa namaaf kenna, sabaata namaa kenna, imaanii irratti cimina namaaf kenna, zamana namni illee asiif achi yeeqamu gadi nama dhaaba. Kana waan ta'eef mata dureen kun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Waan akka salphatti ilaalamu miti. Mata duree cima qotee bulaa hunda laala, hojjetaa mootummaa hunda laala, daldalaa warra waa daldalatu hunda laala, dargaggeessa dargaggeettii ilaala. Namni diinii ofii baratee karaa gabaabaadhaan waan hojjechuu qabu hojjechuu danda'a, waan dhiifamuu qabu kana dhiiseennaan dhiisuu danda'a. Kun immoo karaa istiqaamaati, karaa gadhaabbannaati. Imaanii irratti, tawxiida irratti, diinii irraa akka hin sochoone kan nama godhu waan diinii ofii barachuu, waan barataniin hojjechuu. Rabbi irratti nu haa gargaaru. Egaa ummata islaam, awwala duraa ofiifis isiniifis dhaamsin dhaamu sodaa gooftaati. Rabbuma haa sodaannu, amri Rabbii haa kabajnu, waan Rabbii nu dhowwe hundumarraa haa eeggannu. Yaa biyyaa, yaa ummata, amrii Rabbii kabajuun karaa ittiin rakkoo duniyaa aakhiraa keessaa najaa ba'anudha. Karaa rasuulaa irra deemuun sallallahu alaihi wasallam karaa ittiin rakkoo duniyaa aakhiraa irraa najaa ba'anudha. Kanaaf ummata islaam, Rabbiin sodaachuun dhaamsa warra duraa boodaati, dhaamsa namoota gaggaarii hundaati. Haa qabannu, itti haa fayyadamnu. Ummata islaam, wanni beekuu qabnu, dirqamni ilma namaa irra jiru, sadarkaa kamiin keessayyuu haa jiraatu, iddoo kamiin haa jiraatu, sadarkaan barnoota isaas qotee bulaas haa ta'u, barataas haa ta'u, barsiistotas haa ta'u, hojjetaa mootummaas haa ta'u, bakki inni jirus immoo bakka fagoos haa ta'u, dhiyoos haa ta'u, wanni barbaachisaan itti dhimmamuu qabu, itti yaaddaamuu qabu, hojii godhachuun barbaachisu waan islaamummaatii fi waan iimaanii gaafatanii barachuun, islaamummaan maali, iimaaniin maalii gaafatanii barachuun dirqama nama hundaati. Dirqama waliigalaati. Kan nama garii irratti dirqama ta'ee nama garii irra hafoo miti. Dirqamoota barataman keessaa kan namni gariin barannaan isa kaan irratti rakkoon qabu jedhamu ni jiraata. Waan kana karaa gabaabaadhaan gaafatanii barachuu dirqama Muslima hundaati. Kana barachuu wanni dirqama ta'e maali hin beektu? Jara kana arkaan Islaamuma kan arkaan al-iimaanuma kan baratanii itti hojjechuun, qabatanii irra jiraachuun, hamma du'aatti irra jiraachuun najaa nama baasa ibidda Rabbii irra. Jannatan galla namni jechuu barbaadus kanumaan jannata gala. Warri gaafiidhaaf nabiyyi bira dhufan sallallahu alayhi wasallam, wanni jabaan jarri irraa gaafatanu, mee waanan hojjedhee ittiin jannata galu, ibidda irraa ittiin najaa ba'u naa himaa jedha. Sahaabaan inni dhuunfaa isaatiin dhufus akka jedhe dhufee Rasuula gaafate sallallahu alayhi wasallam. A'raabiin inni fagoo jiru magaalaa irraa nabiyyi Rabbii bira dhufu sallallahu alayhi wasallam, waanan hojjedhee ittiin jannata galu naa hima, waanan ibidda irraa najaa ba'u naa hima alanni jedhee gaafatu, wanni Rasuulli himan sallallahu alayhi wasallam wama iimaanii kanatti himanii geggeessu. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam waan tawxiidaa sitti himani, waan salaataa sitti himani, waan zakaa sitti himani. Yennaa waajiba Rasuulitti himan, dirqamni biraa waliin hojjechuu qabu jira alanni jedhu, dirqamni hin jiru. Yoo fedha keetiin dabalachuu barbaadde kan biraa jedhanii itti himu, sunna dabalachuu ni dandeessa. Xumura irratti ala Rasuulli ta'aliima Islaamaa barbaachisaa kan itti himanii ka'anu sallallahu alaihi wasallam maal jedha beektu? Wallaahi isin dabaluu irraa isin hir'isu, waanuma isin naa himtan kana kanuma hojiirra oolcha jedhe. Rasuulli maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Namichi kun akka kanatti waan jedhe kana dhaqee hojiirra oolfannaan jannata galeedha Rasuul salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Kanaaf hadha kan ilaallu wafdii tokko, keessummaa ajaa'ibaa dinqisiisaa tokko nabiyyi Rabbii bira dhufan sallallahu alaihi wasallam, keessummaa seenaa dalage, barachuu keessattis, diinii irratti, iimaanii irratti gad dhaabbachuu keessattis fakkeenya kan ta'edha. Keessummaa Wafd Abdulqays jedhamuudhaan beekaman. Abdullah ibn Abbaastu akka jedhe, qaal radiyallahu anhu, akkana jedhe dubbata: Inna wafda Abdulqays, keessummaan Abdulqays, لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم، على نبي ربي برد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من القوم؟ Eenyu isin? Nama eessaati? Yookaan keessummaa kabajaa eessaa dhuftan isin? Gara kamirraayi jedhanii gaafatan nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam. Qaaluu: Rabiica, nu gosa Rabiicaati, achii dhufnee jedhaniin. Qaala: marhaban bilqawm, nooru arheebuu isa jedhamu, marhaban bilqawm, bakka bal'aatti dhuftaniitu, nooruu isin simanna jedhan Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Akka keessummeessaatti beekanu Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Marhaban bilqawm, isaantu barsiise ka akkatti keessummaa kabajanus sallallahu alayhi wasallam. Marhaban bilqawm aw bilwafd ghayra khazaaya wala nadaama, akka namoota kaaniitu xinneenyi isin irraan qaqqabin, kabajaan kan dhuftan. Inni kaan ittiin lolamee yookaan booji'amee to'annaa jala galee gaabbiin itti dhagahamaa, jalqabamaan dhufuun dhabe jedhaa, waan adda addaa keessa gala. Isin kabajaan ummata dhuftan, arheebu jedha Rasuuli sallallahu alayhi wasallam. Qaaluu: yaa Rasuul Allah, innaa laa nastatiicu an na'tiyaka illaa fi shahri alharaam, nuti isin bira dhufuuf ji'ootii kabajamoo afran keessaa ji'a lolli keessa lolamne, ji'a akkasii keessa yoo dhufuu ta'e malee qaqqabnee isin bira hin dhufnu. Sababni isaa maal inni? Baynana wa baynaka haadha alhayyu min kuffaari mudara, nu'iif isin gidduu kuffaara gosa Mudar jedhaman, mormitoota sanatu Madiinaa fi bakka jarri jiran kana gidduu jara kuffaara Mudar kanatu jira. Jarri kun immoo si'a adda addaa ka'anii lola kaasu. Yeroo danuu isin irraa dhufnee ilmii danuu argachuu hin dandeenyu. Saassoo jarri ilmii qaban immoo laala rakkoo qabna immoo jedhan. Isin bira ga'uu hin dandeenyu sababa lola kana. Kanaafu famurnaa bi'amrin faslin jedhan. Waan tokkotti nu ammaraa jedhan. Waan itti nu ammartan kana immoo nukhbiru bihi man waraa'anaa. Of kufaa qabannee taa'uu miti. Nama nu duuba jiru maatii keenya, fira keenya, saba qe'ee jirutti dhaynee himna. Ajiib immaa jara. Amma daawaan godhame jechuudha. Yaa biyya koo akkanatti jirraa nu amma. Wa nadkhulu bihi aljanna. Yaa Rabbi jannata kan kee nu galchi. Himmaa jara akka inni guddatu laala. Waan dhaqnee namatti simnee biyya sabas itti hojjechiifnee itti hojjennee ittiin jannata gallu ifa nuu galchaati waa nu himaa. Amma gaafiin jaraa kun gaafii jabaa fakkaata innaa gaafichi jabaadha waan ittiin jannata galamu waan immoo gabaabinaan qabatamee galamee daawaa godhamu hubadhaa. Ammoo gaafii biraa dabalanii gosa dhugaatii irraa gaafataniiru Rasuul sallallahu alayhi wa sallam jennaan fa'amarahum bi arba' wa nahaahum an arba' waa afuritti ammaranii waa afur irraa dhowwan. Maa hin arfan sun namni hundi qabachuu hin danda'a. Yaa biyya keenya, yaa ummata keenya, nu akkanatti dubbii kana qabachuudhaaf hin cinqamna. Kunoo waa'ee ilmii wanni waa mata duree ilmii jedhu keessa galchineef akkuma namni durii sun himmaatti qabu waa barachuuf, waa qayyabachuuf, hubatee galee haasa'uuf akkan itti yaadu laala. Kun nuu galeera jennee wanti nuu gallee warra keenyatti nu jira. Ilmoo keenya taasofnu jira. Jarri kun sabatti, qawmii jaraatti, jamaa'aa jaraatti fudhatanii galanii himanii da'awaa godhanii jannata galuuf. Wanadkhulu bihil janna jedhu immoo himmaan jaraa guddaadha. Jannanni jaraa galeera. Jannata ittiin galle jedhan. Rabbi jannata nu haa galchu. Amarahum bil iimaani billaahi wahdah. Rabbi tokkichatti amanaa jedhanii amaran. Qalbii keessaniinis itti amanaa, hojii keessaniinis kana irratti hojjedhaa, arraba keessanii kana dubbadhaa. Achii ka'anii immoo iimaaniidhuma kana hiikan. Qaala atadruuna mal iimaanu billah. Rabbitti amanuu jechuun maal akka ta'e immoo isinii galeeraa. Qaaluu Allahu wa rasuuluhu a'lam. Jarris maal jedhan? Rabbumaaf rasuulatu beeka. Isaan irraa dhaga'uu barbaadu. Qaala hin jedhan. Shahaadatu an laa ilaaha illallah. Rabbitti amanuu inni jedhamu suni Rabbi malee kan dhugaan abbadamu abbadamaan haqaa Allaahii malee hin jiru jedhanii ragaa bahuudha jedhan. Hunduu sobaan abbadamaa jira yoo abbadame. Inni malaayikaa abbaduun likkii jiru. Inni Jibriiliin abbadus, inni Mikaa'iliin abbadus, inni Iisaa abbadus, inni Maryamiin abbadu hunduu likkii jiru. Allah gooftaa jaallatamaa abbadamaa haqaa Gooftaa kabajaan abbadamuu qabu isa tokkicha. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Cinaan tokko tawhiida keessaa cinaa lama tawhiidni. Muhammad ergamaa Rabbiiti jedhanii amanu. Rabbi tokkichatti amantu inni isiniin jedhe kanaa jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Isinii haa galu. Isuma yeroo kaan arkaanul Islaam jedhamee arkaan Islaamii irratti qara'amu sana immoo dubbiin. Isuma arkaan Islaamiitu imaaniidha. Gaafa waa'iin Islaamummaa qophaasaatti dubbatame jedhan ulamaan. Waa'een arkaan Islaamitti rarra'u duwwaan gaafa dubbatame imaaniitti itti fedhame shahaadatu an laa ilaaha illallah kana jala wanti imaanii ta'e guutuun isaa jala gala jedhan. Shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah jala galee argama hundi isaatu. Isinii galee? Gaafa immoo waa'iin imaanii ammoo bukkeetti dubbatame Inni kun waan arrabaan jedhanuuf qalbitti yaadanu shahaadatayniin ta'e, salaanni, soomni, zakaan hojii ta'e, inni kaan immoo i'tiqaada qalbiitiin waan wal qabatu, al-iimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir wa bil qadri khayrihi wa sharrihi akkasitti qabatama. Wal biratti gaafa dubbatamu inni al-islaama jedhamu waan bakkee irratti hojjetamu ta'e, inni iimaan jedhamu immoo waan keessootti qabatamu ta'e. Gaafa immoo qophaa isaatti iimaanni duwwaa dubbatame isa irra keessatti hojjetamus isa keessatti hojjetamus walitti qabatee deema. Akkuma hadiisa kana keessatti amma waa'ee iimaanaa dubbatanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isa irra keessatti hojjetamus isa salaataas kunoo itti aansanii dubbataa jiru. Zakaanis itti aansee dubbatamaa jira. Innumti iimaanii keessa galaa jechuudha. Wanni isin qabattanii galtanii itti hojjechuu qabdanu, namaas himuu qabdanu, tokkoffaa Rabbitti amanuu jedhanii, Rabbitti amanuu kana immoo bartaniittu, Shahaadatu an laa ilaaha illallah kana mirkaneessuudha, wa anna Muhammadan rasuulullah dha wajjin wal qabsiisanii. Yoo shahaadaa qofa mirkaneessee shahaadatu anna Muhammadan rasuulullah bira hin jirre hin taatu. Shahaadatu anna Muhammadan rasuulullah jiraate tawhiidni yoo hin jiraates hin taatu. Lamman kun walitti guduunfamaadha, walirraa addan bahu. Ammas wantan itti isin ammaru qaami salaa, salaata salaataa jechuuttan isin ammara jedhan. Wa iitaa'i zakaa, zakaa kennaa, qabeenya keessan horattanidaa zakaa baasaa. Siyaami ramadaan, ji'a ramadaanaa soomuu kanan isin ammara. Wa an tu'xuu min al-maghnami al-khumus, ghaniimaa boojitanu irraa immoo khumusa baasuu. Khumusa Rabbiif rasuulaa kennamu jira, karaa diinii itti guddifamu khumusa jennaan. Kuni iimaanii irraa lakkaa'ama jedhee Bukhaariin immoo kitaaba isaa keessatti fide. Baabuun iqaamu salaati min al-iimaani, salaatuma sirriitti dhaabuun iimaanii irraa jedhee baabii kaa'a. Baabuun iitaa'u zakaati min al-iimaani, baabii iimaanii keessatti dhufu. Ammas baabuun asiyaamu min al-iimaan, baabuun adaa'ul khumusi min al-iimaan, iimaanii irra lakkaa'ama. Hojiin zaahiratti hojjetamu kun illee iimaanii irraa lakkaa'ama. Kun i'tiqaada keessatti immoo aqiida qulqulluu ahli sunnaa wal jamaa'aan irra deemu keessatti bu'uura qaba. Immoo hojiin hojjetamu kun iimaana keessaa gahee qabaa jechuun dubbiin isaa cimaadha. Warra gariituyyuu hojiin hojjetamu iimaaniidhaan waliin argu, iimaaniin qalbii marraa al tokko gadi galee ta'a. Bakka waliin caalu namnichi keessatti jechuun dogongora tasaati. Aqiidaa kitaabarraa, quraanaaf hadiisarraa kan fagaate. Wal cacaala. Hojiin kun ofumaa isaatii iimaanirraa lakkaa'ama. Hojiidhumti. Taalimni Islaamaa, hojiin raawwiin Islaama keessatti raawwatamu hundi isaa waan iimaaniirraayi. Amma arkaan islaamii keessatti waan dubbatamu taraa iimaanii keessatti lakkaa'anii kunoo akkanatti barsiisan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Iimaaniin sun shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasuulullah dha. Lammaffaa salaata, sadaffaa zakaadha, afraffaa sooma ramadaanaati. Hajjii jarri kun lolatti jiru waan ta'eef waa'ee hajjii jara kanatti hin himne jedhan. Wa illaa arkaan islaamii keessaa hajjiinis ni jira. Afuran hima jedhan, maaliif shanaffaa dabalan jennaan jara barbaachisa ta'uu itti mul'annaan dabalaniif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Inni isaan irraa dhorwan arfanoo maal irraa dhorkani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Anil hantam, qodaa okkotee dhugaatii yookaan jaaloo dhugaatii dur itti dhugamu sanatti akka hin fayyadamne, qodichumatti akka hin fayyadamne. Jaaloo dhugaatii, jaaloo beektanii laata? Jaaloo isa guddaa durii, jaaloo dhugaatii sanatti akka hin fayyadamne, qodichumatti akka hin fayyadamne. Akkuma kana dubbaa kan jedhamu, inni immoo waan akka masaaqula fakkaatu, keessoo isaadhaa qulqulleessanii waa keessaa baasanii dhugaatii keessatti naqatu. Qodootiin amma dubbataman kun takkatu waa macheessu jedhan, machiitti deebisu takkatu. Akkuma kana muzaffat kan jedhamu, naqiir kan jedhamu, muka hundee naklii qoroqoranii keessoo isaadhaa isatti waa naqatu. Muzaffat jechuun immoo waan ziftiidhaan qaawwa qaawwi isaadhaa duuchamee, innis qodaadhuma adda addaati. Qodaadhuma waatti dhugaatiin tolfamu irraayi. Qodootii kana hundattuu akka hin fayyadamne kana arfan irraa isin dhorkeera jedhan. Qodaan gaafa sana dhugaatiin itti hojjetamu waannaan jedhuma kana. Qodaa kanatti hin fayyadaminaa jechuun maanaan isaa khamrii lamuu dhaabaa jechuudha. Yaa Rabbi, khamrii biyya keenyaa balleessi. Qooda immoo riwaayaa biraa keessatti fidanii qodaa kana kanatti hin fayyadaminaa jechuu dabarseen ture. Amma qodaatti fayyadamuun rakkoo hin qabu. Daabixa maalitti lafa kaa'ame? Wanti nama macheessu kamu, qodaan ittiin hojjetamee dhufu maal yoo ta'u, maqaan itti mogga'ee dhufu maqaa kamiin tolfatee dhufu. Amma zamana keenya kana keessa qodaan khamriin itti qophaa'ee dhufu qodaa adda addaa faabirikaa adda addaatti qophaa'ee dhufu. Maqaa adda addaa qabatee dhufu. Maqaan isaa jijjiiramuun, qodaan isaa jijjiiramuun dhugaaticha sana eeyyama kennuuf hin danda'u. Dhugaatiin haraam, aqlii namaa burjaajessa, fayyaa namaa balleessa, qabeenya namaa irratti balaadha. Shayxaanni masmara sanaan waan namatti hin goone hin qabdu. Innamaa yuriidu shayxaan an yuuqi'a baynakum al-adaawata wal-baghdaa'a fil khamri wal maysiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa an as-salaah. Waa'ee khamrii Rabbiin ala dubbatu, shayxaanni wanni ni fedhu khamriidhaa fi Waa'ee qumaaraa kana keessatti diinummaa, jibbaa yeddu lammaan kan keessanitti akka dagaagu kana irratti isinitti hojjechuu barbaada sheexaanni. Kanaaf irraa dhaabbadhaa eeggadhaa jedhe Quraanni booda dhufe. Dhiisaa waan khamri jedhamu. Fahal antum muntahuun. Dhaabuun qabdanuu niiftanuu waan khamrii jennaan dhaabneerra jedhan sahaabaan. Jarri kun isam gaafatanii rasuula irraa baran miti sallallahu alaihi wasallam. Namni dhaqee shawwadee qodaa biraatti naqatee tolfatu hin jiru. Gaayaa gadi baasanii isa qodaa keessa nammee jiru gaafa aayaan khamriin haraama jechuun dhoorkameera amma booda dhaabaa jechuun gaafa dhufu sana achumaan qodaa sana gadi baasanii cabsan. Karaa irratti khamricha gadi naqan dhaabneera jedhan. Umar akkana jedhan fahal antum muntahuuna ala jedhamu intahaynaa intahaynaa dhaabbanneerra dhiifneerra dhiifneerra yaa gooftaa keenya. Amma jarri kun maal hubatanii galaaru Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam. Gabaabinumatti wanti khamrii jedhame wanti dhugaatii jedhame yakka haraama jechuu baratanii galaniiru. Kana galanii itti hojjechuudha. Rasuulis immoo jabeessanii maal jedhan booda sallallahu alaihi wasallam. Waa afur itti ammaraniiru. Waa afur qodaa afur keessatti dhugaatii qophaa'u haraamatti godhanii qodichuu otoo hin fayyadaminaa jechuu itti himan maal jedhanii jechumaan ihfaduuhun jaran isinitti hime kana haffadaala jedhan. Ihfaduuhun yaa rabbi nama haffazuu nu taasisi. Amma laa nuti hee biyya koo rakkoo rakkataa jiru. Rakkoo rakkataa jiru. Da'awaa waggaa meeqa himama. Quraanni hin fassarama. Hadiisni hin himama. Haffazaarraa dhaga'aarraa khutbaa irratti da'awaa irratti waan akkanaa dhageenyeerra jennee gallee manatti himuu hin dandeenya warra keenyatti himuu hin dandeenya goodinyaa keenyatti himuu hin dandeenya maaliif dadhabne maaliif dhimma nu waa diinii kanaa hubannoodhaa iddoo keenya nuti nu keessatti dadhabaadha sana jijjiiruu malee hin ta'u. Jarri kun dhimma qabu itti yaadda'anii dhufanii amrii adda ba'ee nuu himamee naan hubannee gallee nama nu duuba jirutti himne ittiin jannata gallu nuu himaa jedhani rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Haffadanii galanii haffadan akka jedhe haffadanii deemanus itti jabeessanii himan rasuul ihfaduuhun haffada jechuun sammuutti qabadhaa. Wa akhbiruu bihinna man waraa'akum nama isin duuba jiruttis immoo himaa dabarsaa. Amma inni kun dhaamsi rasuulaa gaafa sana jara sanaa rasuulli himan sallallahu alaihi wasallam hadha iddoo kana taa'amee isinitti himameera. Isinis haffadaa. Yaa Rabbi nama haffadu nu taasisi. Isinis sammuutti qabadhaa. Nama isin duuba jiru dargaggeessa hiriyaa goddinyaa nama duuba jirutti himaa. Dhugaatiin haraama jechuu kana faa jala muraatti himaa. Mana khamrii kana utuu muslimni dhaqee hin dhugne muslima namni jedhame hundi utuu mana khamrii kana dhaqee dhuguu baateeti mana khamrii akka kana nowwa. Zamana namni diinii itti bareechee deebi'u tokko manni khamrii onee ture. Namni dhugu hin dhabame. Isinii galee? Zamana immoo diiniin laafee immoo jarri nagidii jaraadhaa ho'uu jammaru ni jira. Maaliif laata? Zamana nu diinii laaffifne, zamana nuti manni muslimaa dargaggoon keenya duuba deebi'uu jammare, qaroomina se'uu jammare. Akkasitti itti himanii galan egaa jarri kun fadiilaa jamaa kana sabaata jaraa keessatti ejjennoo jarri diinii irratti qabanu keessatti daqiiqaa muraasattan isinii hima dhaggeeffadhaa. Haadhihi alqabiila qabiilaan gostii Banuu Abdil Qays dhufanii rasuula irraa akkanatti gaafatanii fayyadaman kun sallallahu alaihi wasallam naannoon jarri taa'anu amma kanatti naannoo biyyi jaraa jechuun amma kana wanti inni jedhamee waamamu Ahsaa'a jedhamti biyyuma Suudii keessa amma jecha. Dur bakka sanaan Bahrain jedhanii waamu turan. Qabiilaan kun hin asallamte, diinii Rabbii hin baratte, ala Rasuulli immoo Madiinatti hijiraa ba'anu, sallallahu alaihi wasallam, gaafa Rasuulli hijiraa ba'anu, awwala jumu'aa eessatti salaatanii? Lammaffaa jumu'aa ba'da Madiinaati, ba'da masjida Madiinaati, lammaffaan jumu'aa Mandara jara kana keessatti Juwaataa bakka jedhamu inda wafdi Abdil Qays Jumu'aan achitti dhaabame bara Rasuula sallallahu alayhi wasallam. Awwali Jumu'aa jara keessatti dhaabame. Haadhihi alqabiila jamaa'aan kun gaafa Rasuula bira dhuftu sallallahu alayhi wasallam akkaataa dhumti dhufaatii jaraa keessummaa Rasuula bira dhufe irraa adda. Maaliin adda ta'e jennaan waa lamaan adda ta'e jedhan. Tokkoffaa Rabbumatu Rasuula isaatti sallallahu alaihi wasallam keessummaan kabajaa wafdiin Abdul Qays dhufaa jiru jechuu Rabbii Rasuulatti barsiiseera. Dura bu'e Rabbi Rasuulatti barsiise. Jennaan Rasuulis immoo sahaabaatti himanii keessummaan Abdul Qays wafdiin Abdul Qays dhufaa jira eegaa jedhan Rasuulli. Hattaa inna Umar radiyallahu anhu Umar ibn al-Khattaab gadi ba'ee ba'ee eega jedhan. Daarii Madiinaatti achi ba'ee dhufaa jiru laata jedhe keessummaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam wafdiin Abdul Qays dhufaa jiru laata gadi ba'ee eega jedhan. Booda ala jarri as bahanu fudhatee Rasuula Rabbii bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Jarri kun miizaan jara tokko adda haala akkanaatiin kabajaan Rasuula bira dhufan sallallahu alaihi wasallam. Eeggannaa guddaadhaan dhufan taraqqubaan. Lammaffata miizaan jara hubbuhum lil ilm wa talabe. Jaalala ilmii qabu jedhu kun wanti jarri adda ta'an nama biraarra ilmiidhaaf saassoo qabu. Ilmii kana adda baasanii waa hubatanii galanii dabarsanii himuudhaaf jaalala ilmii guddoo qabu. Ilmii dabalachuuf cinqama qabu. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam as'ilaa barbaachisaa ta'e gaafatanii galan. Ejjennoo wafdii kana iimaanii irratti wafdiin kun wafdiin beekumsaa keessummaan beekumsaan akkana cimaa beekumsa barbaadu. Wafdiin kabajaa kabaja guddoo akkanaa Rasuula biraa argate sallallahu alaihi wasallam. Wafdiin qabsoo kan qabsoodhaan beekamaa jara kanaa wajjin wal falmaa taa'u. Wafdiin fabaataa ejjennoo diiniidhaaf iimaanii irratti qabu kun keessummaan kun taariikhni wanni inni galmeesseef ejjennoo jarri iimaanii irratti qaban nuu galmeesse taariikha keessatti. Gaafa Rasuulli Rabbii du'an sallallahu alaihi wasallam gaafa namoonni danuun diinii Rabbii irraa duuba deebi'anii murtaddi ta'an. Subhaanallah. Gaafa namni danuun diinii irraa murtaddi ta'e garagalu. Gaafa jarri sobaan annabiyyi jedhanii haasa'anu biyya keessa sosocho'uu ka'an. Jaziiraan Arabaa danuun gaafa isiin murtaddi taatu keessatti gaafa Rasuulli du'an sana keessa sallallahu alaihi wasallam ni danuun qabiilaan danuun murtaddi taate. Erga Rasuulli du'anii diiniin hafeera jettee diinii irraa garagalte. Yaa Rabbi salaamaa nu baasi. Ee biyya koo akki nutti jirru zamani nu keessa jiru zamana irtidaani salphaa ta'e zamana namni diinii irraa garagale zamana namni khuraafummaatti garagale zamana namni takkatu shirkitti garagalu Rabbi yaa Rabbi salaamaa nu baasi. Bar zamana namni danuun akkana diinii irraa garagale sana namni diinii irratti tabbatee hin socho'in iimaanii isaarraa waa takka gad hin bu'in jara kana wafdu Abdul Qays haa'ulaa sabatu ala islaamihim jarri kun islaamummaa jara irratti sabbatan garagaluu didan wastaqaamu alay hattaa gariin jara immoo murtaddii ta'e qabiilaan gariin sanyiin gariin jaruma naannoo jaraa keessa naannoo jaraatti warra dhiyaatan keessaa Banii Bakri faa kan jedhaman lola jabaatti bananii kabbabanii yoo amantii kanarraa galagaltan malee isin hin dhiisnu jedhan. Waan fedhe dhufa malee gara hin gallu jedhan diinirra. Yaa Rabbi imaanii nuu keessa. Ila akka kana laa wafdiin kun wafdii ilmi baratee akkana gad dhaabate. Imaanii isaa barate, islaamummaa isaa barate, tawhiida isaa barate akkana gad dhaabate. Waa tokko diinii keenya irraa gara hin gallu jedhan. Hattaa bakka qabsoo barbaadutti humna dabalataa gaafatanii hoggantoota muslimaa irraa humna dabalataa gaafatanii fuuldura dhaabbatan diinii keenya irraa waa'iin waa tokko gadi bu'uun jiru jedhan. Kanaaf jara kanarraa maal baranna nuti? Seenaa jaraa irraa, qissaa jara kanaarraa maal baranna? Tokko barnoonni Islaamaa karaa gabaabaadhaan baratamuun ni danda'ama. Qotee bulaatti nuu dhaamaa. Nama aalimarraa fagootti nuu dhaamaa. Aalima biraa sagantaa qabadhaati. Ji'aanis haa ta'u, ji'a lamaanis haa ta'u, ji'a sadiin haa ta'u, yeroo hunda dhufuu hin dandeenyu waan qayyabannee gallee walitti himnu nuu himaa jedha akkuma kana, akkuma jara kana. Nama fagoo jiruttis himaa. Nama aalimarraa fagoo jiruttis himaa. Naggaadeettis himaa. Isa hojiin biizii isa godhee yeroo hunda ani nama argachuu hin danda'u jedhu, aalima argachuu danda'u yeroo hin qabu jedhullee itti himaa. Ji'a keessaa ganii tokko yaali. 14 keessaa gaaf tokko yaali. Aalima bira taa'i. Islaamummaa gaafadhu, iimaanii dabaladhu, akkas malee hin ta'u. Diiniin toluma kana. Manuma keessa taa'anii yeroo hunda salaatuma jama'aa sagadanii galuu qofaan diiniin hubatamee nama hubachiisuun hin danda'amu. Hubatanii nama hubachiisuun immoo sabaata namaaf kenna. Inni biraa ejjennoo fudhadhaa. Diinii Rabbii irratti sabaata qissaa jaraa kanarraa. Waa barachuun, diinii ofii barachuun, aqiidaa ofii barachuun sabaata. Ejjennoo nama barsiisa. Kan biraa hadiisa kanarraa qissaa kanarraa wanni barannu maal inni? Keessummaa kabajaati akka nabiyyiin iddoo kennan kan agarree alayhi salaatu wassalaam. Namni aalima, namni diinii Rabbi isa barsiise, nama keessummaa itti dhufuuf iddoo itti kennee taa'anii waa barsiisuun, nama waa baratu, nama waa gaafatu, waa iddoo itti kennuun barbaachisaadha jechuullee irraa fudhanna. Hadiisa kanarraa wanni baratamu waa hedduudha. Inni biraa waa'een dhugaatii yakka dhugaatii hadiisa kana keessatti barree jirra. Kanaafuu waan dhugaatii irraa wal dhoowwuu fi Wal akeekkachiisuu qabna. Dhugaatiidhaan wal qabachiisee shiishaa amma xuuxamu, shiishaadha, dhugaatiidha, wanti adda addaa amalli suusii danuu isaatu jira. Dargaggoo keenya irraa fageessuun barbaachisaadha. Waan miidhaa sammuu, waan aqilii ummataa burjaajessu, waan dhaggeeffannee nama fayyadu Rabbi nu haa taasisu. Haala kanaan wal qabatanii wal gorsanii milkaahama malee duwwaa taa'amee milkaahamu kan jedhu isinii dabarsuufi nama waan dhaggeeffateen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.